Maa silaafuu maa isni gochuu baattee maal goota waan ifatu waa sii taana waa walii taana moo. Isniidha wallaahi billaa isniidha. Gin amma homa sitti hin dhagahamu waan amma an jechuun wayi takkaatti waan har'a harka oofanii ati miskiinummaa dateettu kana. No no jechuun waan kiyya jedhee itti amane qofa irratti kan qalbiin na baddu malee oorruu namaatitti miti kan gorooru ammaa faa. Gororuu miti bara osoo anillee akkana ta'e minaamin jettee jechuudha fakkeenyaaf. Tasaa tasaa osoo akkana ta'e jedhee hin beekan. Yaa akka nama tokkootitti ta'ee argamutti ni hawwa of course gin ammoo bakka osoo anillee akkana ta'e osoo akkas ta'e maal qaba osoo akkas ta'e never hin jedhu. Face to Anan face. mala yoo akkanatti namni areeda kee naga qabatu kana fuula kiyya sukkuumu kana jannata baaba baaba saddeettaffaa safana achi na fuulduratti mul'ata. As baaftee kaameraa kana afotti akka arginutti fuula keetiin as garagaltee isii teettee si hoositu tana jechuudha harka hinnaa godhattee as baaftee wadhuun gattan kaameraa afotti. Wallaahi osoo maal adabbi natti kennitaa osoo ati ofirraa muri naan jette ofirraa mura malee qixaati malee miidiyaa kana fuulduratti jaartii tiyya hin baasu. Okay, isin taatee goya guys. Guys triple aara ijoollee tiyya ni hojjechi. Qixaatii hanqaxxoo bichaa rabbiin isin agarsiisuuf ta'a isin tap tap godha. Bannaa tachi tap tap godha. Anii fi jaartiin tiyyallee sarratanyaa mana keetiiti jetta yoo didde. Guys sadiin baata baddaa taachuu haala garaa isin hin nyaadhu akkuma Dhageetta? mushurraa ta'e jechuudha. Atuu Dhageetta? atuu harkaan lafa qabattee jilbiifattee ani garadii jaartii gara laafu tetta. Anii fi jaartiin teetillee sarratanyaa mana keetiiti mana kan kee hojjanna jetta yoo si mo'adhe. Atuu jechuudha atuuyyuu okay harkaan lafa qabattee ani garadii jaartii gara laafu tetta. Isii hin beeloftanii waloo si dandeen boqqolloon hin jiru adda. Habiibti nu boqqolloo bira kunneen irraa waan birootitti jirra. Bexaami idgatiin kenna bexaami cammareera afaaxee. Garadaa koo fiiltariin ka'aadha achi siqi. Haa ka'u kamaaree mana gabbanye. Guys na mo'achiisaa okay na mo'achiisaa. Nu amma qirincaafa keenya kana gubbaa jira. Dhiirti gisa teetteetiin muuzii nyaattu dubartii bira na dabbara dhiifama naa godhi. Miira keessaa bayaadha tiyya. Hawwishaa nama mishaa ababaa sadi guuta ababaa sadi ababaa sadi. Guys, Ababaa sadi guuta qexaatii qaxxa'u ana dhiisa. Ababaa sadi qofa guuta qexaatii qaxxa'u ana dhiisa. Innaantee lapheen maan na dhukkubaaraas. Guys ababaa takka namni tokko. Haadha faaxee rabbee yoo rabbilee jiru kubte akkana waliin godhatin yoo akkasuma ta'u waan biroo keessa dhaqa. Tasi bira jirtu maal si fakkaate haa ultiidha. Kanaafuu cufee deemachuus kiyyaa baran. Zuuti ya lubbuu. Inde. Yoo tachi akkas godhatte ani si liibi cufee deema booda immoo naa qaxxabu ni deeme talaan amala kee hin beekamu. Tap godha guys. Guys tap tap godha bannaa taachisa maal dalagaa uzbi lamni sheexaa rajiim. Guys wiinii 10 qabna maanaa isinitti haa ta'u. Dabiliidha guys dabil. Kuma takka argannaa 3000 guys dabiliidha guys dabil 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 dabiliidha. Ani ijoollee mana kiyyaa kun bar. Yoo amma waan ani isiniin jedhe gootanii qaxxaanee argitan. Hawwii kuma Bannaa takka taachisa magaloon daasee maal dalagaa jettanii. Hawwii dabilii kanarra 1000 kenni. Yune wud. Guys dabiliidha dabiliidha family. Family dabilii. Guys dabiliidha. Ara bannaa taachuu ta'u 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 ta'u. Arsii dheeraadha. Memberiin tantee bari yoo ati giiftiin kenniin dabaltu lafee kiyya. Wayyoo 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 anummaan eenyuma shar godhadha rabbi kiyyoo. Addaan kuti. Maa Trippiliin haa dhufu addaan kuti. ijoollee haadhuma tunkutu. Guys wiiniti jenaa eegaa isin. Nakka takka xaawula karreetitti walii gadi ooftee. Namichi baqaraan kun wiiniti akka hin balleessine wiiniti isinitti amaana. Baadee wiinii 10 tanaaf bootti uzbilla min sheexxana rajim. Wiiniin tiyya isinitti amaana. Ara guys waa darbaa irraa fuudha kisingi takkitti darbaa wallahi. Bishaan taatee dheebotee dhugeen baay'ee. Illee tama ganamaatti mi'aayaa, jaalalli illee tama ganamaatti mi'aayaa waan ta'eef, namni waan san san irraa kan ka'e akka isin lamaan kun gargar facaatan yookiin gargar baatan hin barbaadu. Sii galee? Namaaf hin jiraattu kaatee, fakkeenyaaf miira keetu jiraata, situ jiraata jiru kana keessa. Yoo siifee wajji jiraachaa, yoo siif hin ta'in immoo kan hin dhahamne bara kana keessa jiraachaa, wanti ati fakkeenyaaf miidhamaa yookiin immoo waa like utuma namaaf jecha, jecha namaatiif, namni maal naan jedha, mucaa kana kosatee jira, bor namni mootu akkamitti addaan baatu naan jedhaa jedhee sodaadhee yookiin mootu jecha namaatiif wanti jechaa jiraatu hin barbaadu. Yoo walii galle walii galle, yoo walii hin galle immoo nagaan addaan galu. Hayyee, warri suuraa kaasettan suuraa irraa kaafna, qoya. Suuraa kaafna jirra. Okay, walumaa gala dhageeffadha jira kenna. Faaxumaa teenna, thank you, atillee dhufuu keetii fi namni wal jaalatullee gargar ba'uun ni jira. Ani Anillee gaafa bara tokko na dawwalte, ayyoo kinaan jettee, ani ala dalagaa dalagaa ture, manumallee turre. So na dawwaltee maal Yaa jaartiin kiyyaara jira maaltu ture jettee share godhaatiin hin turte. Yaa rifattee na dawwaltee turte. So ani immoo lakki, maal ta'e, namni akkana fudhaa jirtaara, wanta akkasii hin jiru, ani gadi bahee ol dalagaa jiru jira, wajji gadi bahee jira, amma gara manaa deebi'aa jira. Gisee mana gara manaa deebi'ee share godhe. Okay, si shabakaan kiyya muka isitti qabe. Faaxuma, ka isitti qabee guys.